Jabadha. Laikis naa godhaa wardaa jalatti illee share godhaa. Wardaadhaan sibira jirraa si cinaa jirraa wardaa viidiyoo tanaatillee kayoo agartu taate sibira jirraa si cinaa jirraa ilmoo teetii miti waan barbaachisaa ta'e waa hundaan sibira dhaabbannaan siin jaabboleetii yaqaalidha. Sibira jirraa wanta kan sodaatini if duuban deebiini si cinaa jirraa si wajjin jirraan siin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftootaa fi daawwattoota keenya arraan tana dhufnee jirra hunooti. Koomintii teessan baay'ee ilaalee jechuudha. Waan hunda argee koomintii teessan gisee ilaaluu ibsaa wardaa bira dhaabbadhu waraana keetti bobbaasii naan jechaa turtan. Waraana keetti bobbaasii wardaa cinaa dhaabbadhu ilmoo wardaadhaa akkanatti jalaa baasanii manaamini naan jettanii waa hedduu achirratti koomintii teessan dubbiseetiin jira hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa. Waan isin naan jettan hunda godhuun qabaa jeetiin arraan tana isiniif dhufee jechuudha. Hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa wardaa tanaa ani hedduu akkasitti walitti dhiyeenya hin qabnu waliin beeknu jechuudha. Garuu ammoo saahiba kiyyaa jira. Saahiba kiyya boonaa ni beektan isin hundinuu hordoftoonni kiyyaa. Saahibni kiyya boonaan jechuun viidiyoolee isaanii hojii maree jira waa hunda wali beekanii jechuu isaa fi wardaan haala wal beekanii wali dhiyeenya qabanii jechuudha. Akkasitti jechuun ammaan tana saahiba kiyya boonaadhaan mari'adheetiin akkasitti wardaa bira dhaabbannee ni gargaarraa yaada jiruufiin arraan tana asisinii dhufee jechuudha. Taakanaati arraas boruus wardaa bira dhaabbannaa ni gargaarraa jechuudha. Waraana itti bobbaafnaa waa hedduudhaan jechuudha. Karaa barbaachisaa ta'een bira dhaabbannaa jechuudha. Isiniif galaami akkasitti bira dhaabbannaa warri ammoo ilmoo wardaadhaa fuutanii jirtan nuti ammoo waraana jechuun akka wantaa qabnaa jechuudha. Saahibanis akka wantatti hin qaba akka biyyeetti jechuudha. Ittiin gabbobbaasee jechuudha. Itti gabbobbaasee hara barbaachisaa ta'e wardaa bira dhaabbachuun qaba. Jeetiin murteessee isiniif dhufe hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa taakanaatii jechuudha. Waan akkanaatiin isiniif dhufe arraan tana. Viidiyoo wardaan gallakkifte jala deemee ilaaleetiin jechuudha. Guutuun ilaalee wardaan haalaan miidhamuu jirti wallaahi. Haalaan jechuun akka malee jechuun ilmoo irraa fuudhanii haalaan jechuun waan hedduu nama aarsu ilmoodhaan safaataan hin taatu jechuudha. Isiniif galee ilmoo wardaadhaa anaaf barbaadee baasa walumaa galattu. Ilmoo wardaadhaa anaaf barbaadee baasaa bika jirtuus anaaf mul'isaaf jechuudha. Saahiba kiyya bira dhaqee wardaa hojii wal quunnamnee erga naa fi wardaa wal agarreen booda saahibna kiyya fuudhee gisee isii bira nageessee wajjin nu garsiisee booda waraana kiyya fuudhee itti gabbobaaseetiin jechuudha. Ilmoo siidhaa bika jirtuu baasaaf ammoo warri ilmoo wardaadhaa fuutanii jalaa dhoositanii waan hin taane dalagaa jirtan ammoo if eeggadhaa. Kanneen qofaa osoo hin taane namni biyya tana keessatti biyya nuti keessa jiru tana keessatti nama miina jettanii yaalii godhu jirtan warri nama miidhaa jirtan hundi kasanuu if eeggadhaa isiniin jenna. Nuti hojiin teenya nama miidhe hundi jechuudha bira dhaabbachuuf nama miidhamaa bira dhaabbannee jechuudha. Nama miidhu san guutuu likkii galchuuf jechuudha hojimmaan teenyaa. Isiniif galee turree jirra hojii akkanaa kana erga eegallee jechuudha. Nama miidhamee arras borus bira dhaabbannaan isinii jaa. Isinillee nu wajjin bira dhaabbattanii viidiyoo wardaadhaa takkatanii laalee gabbuuse takka jira. Laaleetiin jechuudha yuutuubarra laalee wallaahi hedduu na rifachiiftee jechuudha. Qabbana keessa jechuudha. Ilmoo oka kaayyattee ilmoo isii barbaade deemti na fakkaatee wallaahi. Akkasitti jechuudha isii deemu jirtu jechuudha. Viidiyoo takkatanii yuutuubarraa gabbuuse takka jira. Mee viidiyoo tana haa waliin laallee walitti chaanota hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa mee walumaan ilaallu viidiyoo tana laalaan isiniin jaa. Hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa iddoon akkuma waliin ilaallee waliin agarre kanaaf akkanaa jechuun iddoon akkuma waliin ilaallee waliin arginu kana jechuudha. Mee ilmi namaa tokko ishiin tuqalaadhaa halkan irraa isaanii halkan irra sun haasaa isaanis deemu jirtu sun halkan jechuudha. Halkan kanaan ilmoo kaayyattee ilmoo sii barbaadin jirti taate ayiwaa ilmoo sii barbaadin akkanatti jechuudha haadha ilmoodhaa hararra oofuun kun likkii miti wallaahi billahi. Wallahi likki miti wanni akkana dhorkaadhaas waan ta'u hin qabnes wanni akkana kun isiniif galee saniifuu nuti dirqama bira dhaabbannasi dirqama waan barbaachisaa goona viidiyoo isaaniillee hedduu haalaan ilaallee
hedduu jechuun waan hin hubannoo keessa qabu sin qabu waa'ee dubbii tanaadha hubannoo waan hin keessa qabu tokko illee hin qabuun isin hin jaaru hordoftoota fi daawwattoota kiyyaa hubannoo waa'ee dubbii tanaa waan hin keessa hin qabneef jecha keessa hubadhee dubbii tanaa keessa addaan baafadhee waan ta'u jiruu fi waan ta'u deemu hunda wardaa bira dhayinee jechuun saahiba keessan bira dhaqeetiin jechuun waliin jechuun naaf innillee walumaan taanee jechuun isninis akka naa wajjin bira dhaabbatu godhee jechuun akka jechuun miidhamarra wardaan jirtu waa hunda keessa ibsee fi saahiba kiyyaaf akka innillee naa wajjin bira dhaabbatu godheetiin jechuun hordoftoota fi daawwattoota kiyyaa akkasitti wardaa bira gisee nageesse booda waliin mari'annee wardaadhaan waan ta'uu qabu waliin goonaan isiniin jaa hordoftoota fi daawwattoota kiyyaa taakanaati dirqama wanni ta'uu qabu ammoo ana qofa osoo hin taane warri sooshaal miidiyaa kanarra jirtan hundi qasanoo akka bira dhaabbatanii isiniin jaa maaliif jechuun dirqama namummaati isiniif galee ilmi namaa tokko wal miidhuu hin qabu wal ilmi namaadha gonkumaa miidhamumaa hin qabu wal miidhuu qofa osoo hin taane miidhamumaa hin qabu jechuun ilmi namaadha saniifuu dirqama saahiba kiyya bira deemeetiniin saahiba kiyyaa wajjin dhimma kana mari'adheeni akka ta'uu qabu waliin goonaa jechuun waliin furmaata jechuun ammoo isin hordoftoota kiyyaa hordoftoota wardaalleen hundi qasanuu viidiyoo tana laayikii godhaadhaa akka nama hunda bira geessuu naaf godhaadhaan isin jaa laayikiin isin gootan akka nama hunda bira geessu gooti saniifuu koomentiidhaan dhuftanii wardaa bira dhaabbadhu wardaa gargaarii naan jechaa turtanii anis ajaja keessan fudhachuudhaan ammas dirqama namummaa waan walirraa qabnuuf dirqama kana fudhadhee wardaan hin gargaaraa jee mataa kiyya gubbatti fudhadheetiin jira jechuudha nin gargaaraa jee anilleen ajaja keessanii fi ajaja namummaa walirraa nuti qabnuuf jechuudha haala kanaanin jechuu fudhadhee jechuu wardaa gargaaruudhaaf deemaatiin jira amma karaa seennee jirra karaan ganaadha jechuudha gargaarsa kana qofa osoo hin taane waan barbaadeen namni wal gargaaraa akka barbaachisetti humnaan taanaan humna ajaa'ibaa qabna nuti humnaan taanaan saahiban taanaan saahiba ajaa'ibaa qabna jechuudha sammuun taanaan sammuunis akka ajaa'ibaa wal gargaaraa jechuudha tanaafuu dirqama ana qofa osoo hin taane namni hundinuu wardaa bira dhaabbatee wardaa gargaaruu qaban isiniin jaa ilmoo siidhaa tabaddee dirqama anan mul'isaaf anaa fi saahiban kiyyaa fi garee tiyya mul'isaaf walumaa galattuu ni baafnaa jechuudha ilmoo wardaa tabaddee miti waan barbaade jechuudha nama rakkate nama biyya nuti jirru tana keessa rakkate hunda bira dhaabbannee dirqama jechuudha gargaarree biran dhaabbadhaas akka mataa kiyyattis biran dhaabbadhaa akka saahiban kiyyattis akka ijoollee guutumattu namni jechuudha naa wajjin wal beeku hundinuu akka bira dhaabbataniin godhaa jechuudha. Taakaraatii viidiyoo tana sheer godhaatii wardaa biraa liingillee gaadhaa sheerri asoo hin taane laayikiidhaatu viidiyoo nama biraan gaha hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa. sheerii asoo hin taane laayikiin isin takkittiin isin tuutan akka viidiyoon tun babal'attee nama hunda bira geessu godhaa jechuudha. Saniifuu viidiyoo tana laayikii godhuu hin dagatinaa. Maaliif jennaan laayikiin isin gootan akka nama hunda bira geessu gooti viidiyoo tana. Isiniif galee saniifuu jechuudha laayikis naa godhaa wardaa jalatti illee sheer godhaa. Wardaadhaan si bira jirraa si cinaa jirraa wardaa viidiyoo tanaatillee kayoo agartu taate si bira jirraa si cinaa jirraa ilmoo teetii miti waan barbaachisaa ta'e waa hundaan si bira dhaabbannaa siin jaabboleetiiti yaqaalidha si bira jirraa wanta kan sodaatini if duuban deebiini si cinaa jirraa si wajjiin jirraan siin jaa akka barbaachisaa ta'een karaa barbaachisaa ta'een waan barbaade hundaan si bira dhaabbanna. Si galee wardaa akkasitti waa hundaan si bira dhaabbannaa taakanaatii hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa du'aa godha alallee rabbaa gargaaru. Anillee if abdadhee osoo hin taane rabbii kiyya abdadheeti kan inni nama gargaaree jiru jechuudha. Anti yaafuu nama gargaaramoo nama gargaaruu danda'u miti jechuudha. Rabbii gaditti ammoo waan barbaade ilma namaa gargaaruu ni danda'a. Jeetii yaada akka mataa kiyyatti garuu ammoo gargaarsa rabbiitiin fadhii rabbii kiyyaatiin inshaallah wa ta'ala wardaa cinaa dhaabbadhee nin gargaaraan isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Kun hundinuu haa ta'uun dandeettii rabbii kiyyaatiin rabbii kiyya abdadheetiin kan hin jechuudha. If abdadhee abbaa fadhi biran dhaabbata kan hin jiru an mootummaa yookiin ammoo nama aangoo qabu nama jechuun nama miidhuu danda'u ta'ee osoo hin taane rabbii gaditti jechuudha. Rabbiin irra na gargaara yoonii fi waa karaa haqaarra deemee rabbiin irra na gargaara jechuudha. Nama haqaa cinaa yoon dhaabbadhee nama miidhame cinaa yoon dhaabbadhee akka rabbiin irra na gargaaru abdiin qaba wallaahi inshaallah wa ta'aalaadha. Akkasitti rabbii gaditti isinillee akka irra na gargaartanii irra na jajjabeessitanii abdiin isin irraa qabaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa ka wardaalleen hundi kasanu hundi ilmaan oromoo hundinuu akka irra na jajjabeessan abdiin qabaa saahiba kiyyaa ijoollee saahiban kiyyaadhaa guutumaan guututtuu jechuudha ta harkitanii tan arginees hedduu jira jechuudha isin hin arginiis jechuudha saahiban kiyya hedduudha jechuudha isaan kana hundaan taanee nama hundaan waliin taanee nama hundaan jechuudha bira dhaabbannaa jechuudha tokkummaadhaan nuti gareen teenya tokkummaa qabdi gareen teenya tokkummaadhaan deemti jechuudha. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya fadhii rabbii kiyyaatiin akka isinillee na bira dhaabbattanii irra na jajjabeessanii irra na gargaartan abdiin isin irraa qabaan isiniin jaati wardaa qofa osoo hin taane
akkuma gaaf dabrees jaartii aanneedha bira dhaabbadee gargaaree turetti ilma namaadha ilma namaa ta'e ilma oromoo ta'e ilma muslimaa ta'e ilma abbuma fadheewu nama miidhamu arginan abbaa fadhe biraniin dhaabbadhaa if qabeefitiin jiraan isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa. Taakanaati hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa rabbi si gargaaru jaatii du'aa inaaf godhaadha viidiyoo tiyya laayikii naaf godhaadha akka nama hunda bira geessu naaf godhaan isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa inshaallah wa ta'aalaadha bira dhaabbannaa hi gargaarraa abbaa fadhee jechuudha. Ilma oromoo ta'e ilmi namaadha rakkachuun hin malleesi hin rakkatus ilmas. Si galee abbaa fadhe san irra duullee nama quufe nama xarraqjee kanuma fadhe san taanaan bira dhaabbannaa jechuudha. Irra duullee jechuudha nama san mataa qaqqabachiifne akka inni jechuudha namaaf kabajaa qabu isa goonaan isiniin jaa namuma fadheewu jechuudha. Taakanaati hordoftootaa fi daawwattoota keenya haasollee isin dheeresseetiin jira. Na offolchaa isiniin jechaa akkasumatti ajaja keessan fudhadheetiin deemaa jira jechuudha. Ajaja keessan qofa osoo hin taane nama miidhame bira dhaabbachuudhaaf hin deemaa jira. Isiniif galee taakanaati hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa hedduun isin jaaladha. Hedduun isin kabajaan isiniin jaa. Niifuu wardaa biraan illee naaf gaadhaan isiniin jaa laayikii godhaadha. Laayikii godhuudhaan viidiyoo tana akkuma agartee laayikii godhii viidiyoo tana. Si galee nama miidhame bira dhaabbachuudhaaf deema. Nama rakkateen cinan dhaabbachuudhaaf deema. Isinii galee. Taakanaati wardaa teenyaatillee obboleettii tiyyaa si bira jirraa waan takka yaadinii si cinaa dhaabbannaa ilmoo ta'e nuutu sii baasan. Nuutu siif mul'isa ilmoo ta'e. Si galee waanuma takka yaadin caljii taa'e amma booda ilmoo ta'e nuutu sii mul'isa nuutu sii baasa jechuudha. Naafi ijoollee saayibban kiyyaa gareen tiyyanii jiranii jechuudha. Siif mul'ifnaa ilmoo ta'e siif baafnaa. Hara barbaachisaa ta'e waan barbaade maraan si bira dhaabbannaa jechuudha. Si galtee warda waan takka hinuma yaadin viidiyoon tu yoo si bira geessu taate waan takka yaadinii waan takka hin dhiphatinii hara barbaachisaa ta'een waan barbaadeen si bira dhaabbannaa jechuudha. Taakanaati hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa ammaan tana deemetiin saahiba kiyyaanis mari'adhee saahiba kiyya bira dhaqee isaa waan wardaadhaan haala wal beekaniif jecha akka inni wal nu barsiisee waliin nu fidee jechuudha. Waa hunda waliin haasofnee akka isii gargaaruu dandeenyu haalli goonee furmaata goonaa. Saniifoo amma gar saahiba kiyyaan deemaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa haasoo isin dheeresseetiin jira haasoo isin dheeressuus hin barbaadu. Hojiidhaan waan takka waan itti gabbaane hojiidhaan yookaan cabsuu yookaan beeksuu lamaan tana murteeffannee yaanaa jechuudha. Si galee tanaafuu hordoftoota keenya naaf isaanii kiyyaa waliin taanee wardaa dubbifnee ergas booda wardaadhaan haasoo keenya erga adda xumuranneen booda hojii gabbabuu qofa waan takka cabsuu yookaan beeksuu lamaan tana yookaan cabuudha. Takkanaatiin isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa waan hanga dhuma viidiyoo tanaan afaan turtaniif hedduu takka galatoomaa isiniin jaa. Takkanaatii hanga viidiyoo biraatii walitti deebinuti nagaan nuuf tura. Viidiyoon biraata walitti deebinuun viidiyoo jechuun yookaan cabsuu yookaan beeksisuudha. Nama ilmoo wardaa fuudhee yookaan cabsuu yookaan beeksisuu lamaan tanaa walitti jechaan yookaan cabuudha. Takkanaatiin isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa hanga dhuma viidiyoo tanaan afaan turu kasaniif hedduu galatoomaadha. Viidiyoo tana immoo laayikii godhuun irraanfatiin laayikiin takkittiin ati gootu nama hunda bira geessi. Saniifuu viidiyoo tana laayikii godhaa. Nagaan nuuf turaa isiniin jenna hordoftootaa fi daawwattoota keenya.